Joya harka fuuna daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltiimiidiyaa. Bokkuun maltiimiidiyaa bara waggaa haaraa akka lakkoofsa Itoophiyaatti 2017 nagaanittiin isin ga'e jenna. Bacaqii gannaa keessaa baasee booqaa birraatti isin dabarsee. Barri waggaan haaraan 2017 kun kan nagaa, kan gammachuu, kan misooma, kan badhaadhina, kan mul'ate keessan hundumtuun waan hawwitan galma itti isiniif ga'u akkasiniif ta'u hawwii keenya isa guddaadha. Kun sagantaa qaanqee shawuti. Har'a keessummaa cimaa tokkoon isiniif qabaa. Keessummaan keenya har'aatti otoo hin darbin kanneen toora yuutuubiitiin nu daawwattan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayipii godhaa. Ergaan keenya soosii tolte hiriyoota keessanii raabsuun dagatina. Sagantaa keenya ispoonsara gootanii daldala keessan beeksifachuu barbaaddan lakkoofsa bilbilaa kanaaf nu bilbilaa. Har'a ola guddattoo tokkoon isiniif qaba. Qarree Oromoo mucoo bareedduu xiqqoo tokko waan addaatiin gadi ba'aa jirti. Simboo naaf simaddaa simboo gara waltajjiitti. Fayyaa ta'e giiftiidha. Nooruu. Dhagaa dhageessanii Barattuu Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya guunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi tokkoffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qiirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi lammaffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan lakkoofsa bilbilaa 0995536382 yookaan 0114565352 qunnamuu dandeessu. Barattuu Motors. Hayyee Simboo baga nagaan dhufte. Baga nagaan eegdanis nakam nagaa keessan. Nagaa galata Waaqayyoo. Maqaan kee Simboodha moo Simbooneedha? Siinboonee Hangaasaa. Siinboonee Hangaasaa. Garuu kan TikTokii keetii Simboodha. Simboo wabiiti. Shubbisa yoom jalqabdati? Ani yeroo daa'imummaa kooti shubbisa kana baay'een jaalladha. Shubbistuus ta'uu nan barbaada. Fedhiin kiyya gara fuulduraa shubbistuu ta'uudhaayyuu. Achumaan shubbisa kana irratti immoo sirriitti cimee hojjechuu akka hin qabu hubadhee abbaan kiyyas fedhii kiyya kana fudhatee bakka na qaqqabsiisee jira. Sirbeeti garuu TikTokii irratti baay'ee namni si jaallate sirba sammattiin yeroo ol galtu nu shubbisaa dhufteera. Boolee. TikTokii irratti meeqatu ilaalame viyuun saamame sirbichi sun? Gara miliyoona 2. Miliyoona 2. Akkuma isa kan namichaa abbaa sirbaa yuutuubii wajjin tokkumaa erga. Simboon qabdaa obbolaa? Nan qaba. Obbolooti keessa akkuma kee shubbisu moo suma duwwaadha? Shubbistii obboleettiin. Shubbistii seenis? Obboleessas nan qaba. Inni daa'ima. Inni waggaa isaa meeqa? Waggaa miti ji'a. Achumarraa akkas jedhan ni morma. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa keessummaan keenya har'aa kanoo barbaannee kan isiniif finnee artistiin jedhatee daa'iman jedhatee shubbistuun jedhatee waan hin jedhu beeku isinumti itti moggaafadha. Simboo Hangaasaati. Simboonee Hangaasaa. Maqaan TikTokii isheetii immoo Simboo Wabiiti. Baay'een keessan TikTokii irratti argaa jirtu shubbisa ajaa'ibaa ijoollee ola deemoo akka kana gola keessaa barbaannee isinii fidaa jirra. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya ammas irra deebi'uun baga waggaa haaraan ittiin isin ga'e isiniin jenna. Barumsa baratta? Nan baradha. Kutaa meeqa baratta? Amma kutaa 6 gara kutaa 7 qabxii bareeda fideen darbe. Qabxii ajaa'ibaa fiddee jiran immoo dhagee. Ani immoo waanuma shubbisatti qalbiin keechitti deemee mana barumsaatti xiqqoo waan miidhamtuun se'ee ture. Sanattis bareedaa jirta. Lakkii shubbisnis yeroo qaba, TikTokiinis yeroo qaba, barumsis yeroo qaba. Hojiin hundumtuu yeroodhaan hojjetama. Kanaafuu. Hamma ammamitti waraabda? Daqiiqaa 30. Jechuun koo torban moo guyyaa moo TikTokii kana hojjettu? Amma torbaniin yeroo 2-3. Torbanitti yeroo 2-3.
Sirbuma haaraa eegdee dhumarratti hojjettamoo sirbootuma darban fara? Kanan barbaade kan duraan isaa ta'u garuu sirbii ana qalbii na fuudhe keessaa isaan filadheen kan barbaade irraan ittiin hojjedha. Kan sitti tole malee maatiin kan hojjedhu namni jedhu hin jiru. Fedhiidhuma kiyya. Namni kana godhe siin jedhu tokko hin jiru. Namni na dirqisiisa. Garuu maatiin kee hin deeggaru waan kana? Hin deeggaru. Abbaan keessa harmeen keessa? Na deeggaru. Yoo shubbisaadha mee jara lamman keessa? Abbaan koo xiqqoo yaala. Sababa isaatiin anis shubbisa kanan jalqabe. Kanaafuu innis xiqqoo yaala. Ati akkamitti gama kanatti dhufte maatii dhumarraa immoo televizyiinii irraa ilaalteeti moo mana barumsaatti baratte moo nama si duuba jira waan kana? Kilippii yeroo hojjetan nan argaa. Anis immoo kilippii irratti ba'ee akka isaaniitti mul'achuu nan barbaada waan ta'eef kan isaanirraa baradhee amma fakkeenya kanan godhadhee Hannaa shubbistuu cimtuudha. Yoo beekte ta'e tulluu yeroota keessaa. Isaan lamaan amma fakkeenya godhadheen shubbistuu ta'uun kosa abdii nan qaba duraanis erguma daa'imummaa kootis ga'eera. Daa'imummaa boo maal jette? Daa'imummaa kootiin. Umuriin kee meeqa? Amma 12. Ijoolleedhaan baasechi. Ijoolleedha. Sirboota godina Oromiyaa hunda shubbista? Dhugaadha nan shubbisa. Kan isa rakkisu jira? Kan rakkisu takka. Mee isa boolee jedhu kana tokkorraa haa deebinu gaa. Rakkoon qaba. Daawwattoota keenyaa fi fataan nu godhe meel tokko. Daawwattoota keenyaa kanatti aansinee immoo shubbisa Abarraa Indaalee da'oo kiyya da'oo kan jedhu Siinboon nuuf shubbisti. Hayyee baay'ee galatoomii Siimboo shubbisoota kee baay'ee namatti tolu. Uffata aadaa kana hunda isaan bittamoo nama ispoonsara si godhu jiru? Ispoonsara warra na godhantu jiru. Isaan keessaa amma roomiin jirti. Roomii jedhamti booletti argamti. Gazzoo jedhama. Inni immoo shiroo meedaatti argama. Yeroo yerootti sagantaa kee ilaalanii shubbisa kee ilaalanii waamanii si kennu uffata? Isa kana immoo kan diizaayinaaf goote eebbii diizaayinii jedhamti. Eebbii diizaayinii. Isheen immoo eessatti? Ishiin immoo jamoo tokko gamoo ruut irratti afuraffaa irratti argamti. Ispoonsaroota baay'ee qabda jechuudha. Baay'ee galatoomaa daawwattoota keenyaa sagantaa keenyatti bu'aaraa akka jirtan abdii guddaa qabna. Hin xumurre kana boodas sirboota adda addaa gara ba'a Oromiyaas hin deemna, dhiha Oromiyaas hin deemna, giddu galeessarraa jalqabne gara kibbaas hin deemna, kamisees hin deemna, jimmaas hin nanna. Nu waliin tura. Amma gaa sirboota amma shubbisne lammansaa booleen da'oon kiyyaa sirboota giddu galeessaati shubbisa kan godinaalee biraa. Kan godinaalee biraa kanan shubbisu. Nan shubbisa. Shaggooyyee sin dandeessa? Nan danda'a. Amma shaggooyyee jennure? Nan shubbista? Qophiidha? Qophiidha garuu uffata nan jijjiiradha. Hin qabdaa uffata kan shaggooyyees? Nan qaba. Jijjiiradhuu kottuuti dhukkee irraa kaafna. Shaggooyyeen immoo kan eenyu sirbita? Kan eenyu shubbista? Kan qamar. Kan qamar? Isa maal jedhu? Fiitee wallaalee tan dadadada ijaa kuulaa goote teseenaa laalee teseenaa laalee. Teseenaa laalee. Akka amantii kootti illee sirbuun cubbuudha garuu sumaaf jedheen sirbe. Siimboo mee gara shaggooyyeetti utuu hin deemin dura dandeettiin addaa ati qabdu kan biraa maali? Sagalees na yaalati. Sagaleen isin wallista? Walaloos. Waltajjii faaratti jettamoo moo tiktookii biratti? Tiktookii irrattis nan jedha. Mana barumsaa irratti immoo waltajjii kan yeroo eebbaa keejii sadaffaa irratti waltajjii qabna. Waltajjii sana irrattis walaloo nan qopheessa. Shaggooyyee sana shubbisnee kaaneetu walaloo tokko muruuf jetta. Rakkoon qabu. Dhaqee jijjiirradhu kottu. Baay'ee galatoomi Siinboon hedduu galatoomii daawwattoota keenyaa sagantaa keenyatti bu'aaraa akka jirtan abdii guddaan qaba. Siimboo sila
waa tokko waadaa si galsiisisee noon ture akkuma shaggoyyee finneen walaloo tokko nuu jettaan jedhe. Mee walaloo kee irratti nuu dhangalaasi. Mata duree walaloo koo guddaan waaqeedha. Guddaan waaqa. Samii gaditti handaara lafaa wal gabbaruun lakkifafa hagamtaatu nama guddaa mootii bultu nama hundaa gootas ta'e nama beekamaa namaan loltus taate dheekkamaa nama miitus taate hamaa sin gabbaru namni nama akka bofaa nyaattu biyyoo na adamsus gootus kiyyoo hirreen keetis ta'u jabaa sin sodaadhu waaqan qaba dhedheeratu akka gaaraa sodaatamtu akka qaraa biiftuu taatee nama gubdu humna keetiin nama hubdu siifin sobuu kan koo haqa kanan beeku guddaan waaqa kanan beeku guddaan waaqa galatuma. Baay'ee galatoomi horii bulii ulfaadhu. Walaloo kana suma barreesse moo maatii si barreesse? Na yaala walaloo kanasi nan barreessaa. Kan biraammoo kitaabota walaloo naa bitama. Kitaabota walaloo immoo baay'een jaalladha. Nan dubbisa. Eessa jiraatta si? Ani Shaggar. Shaggar? Shaggar. Kanaaf sirba warra Shaggar kana nu shubbiste jalqaba yeroo dhufu. Isaaf. Baay'ee gaariidha. Sagalee si yaalta naan jedha. Na yaala xiqqoo. Jennuure tokko. Rakkoon qabu. Itti fufi. Hayyee. Muka oomiyaa sololoo qilleensi raasee loowi kootu yaa jigaa koo rakkataa bineensi nyaatu. Muka oomiyaa sololoo qilleensi raasee loowi kootu yaa jigaa koo rakkataa bineensi nyaatu. Koya dadi, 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 dargaggeessa wallaggaatu fuudhee kaadur baasalale. Ekadur basalale halkan kootu guyyaa kootu ani kawan sawallale jabon awara sitana maya alati sidbiya hunda marmara koya jigako ya jigako ya jigako intal devisi qalbiko. Baay'ee galatoomi horii bulii ulfaadhu. Egaa sirba aadaa Oromoo lama ranuu buufteetu sagantaa keenya guyyaa har'aa kana raawwanna. Garuu utuu hin raawwatin dura ijoollummaa keetti hamiiree sitti bu'ee as walitti si qabee ture jira. Yaadatta? Yaadatta? Nangalle. Mallattoo hamiiree ofitti dibdee? Barteetta hamiiree maal akka ta'e? Beekeera. Mee waa'ee sanaarra. Eessa keetiif isa kee walitti qabate? Isa kanaaf isa kana walitti qabate. Akkas walitti qabate. Akkamitti gargar ba'e? Isaarra yaadadhu. Yaadattu? Mana hospitaala deemee. Hamiiree ofitti buustee kun walitti qabamee jira. Sirba aadaa Jimmaa tokko immoo jettan qabdan isa uffata isaa. Nan qaba. Isa ranuu buuftaa gara fuulduraatti immoo haala bareedaa ayyaana bareedaa irratti wal agarraa. Daawwattoota keenya Siinboonee akka taate akka isaan si baraniif har'aa sitti affeerrisiini gara fuulduraatti deddeebitee nu bohaarsita jabaadhu siin jenna. Hayyee. Uffata kee immoo baay'ee bareeda. Galatoomii. Aadaa Jimmaati? Kan aadaa Jimmaati. Ani baay'ee jaalladheera. Baay'ee namatti tola. Baay'ee bareedaadha. Kana roomitu na hojjete roomii kan buulee. Roomee si dalage kan? Isa silaa? Isaan geessi ishee. Okay. Roomee baay'ee galatoomi. Egaa gara sirba Jimmaatti deemna.
gaberra magale dumbushe mana ya duzifani baay'ee galatoomii Simboo baay'ee namatti tola yeroo bareedaa waliin qabaachaa jirra sirboota godinaalee Oromiyaa bakka furmoo bakka shan deemnee shubbisne walaloo tokko itti duwwaa jettee walaloo tokko akka nuu deebitu si gaafadha. Tolee mata duree walaloo koo yaa afaan Oromoodha. Yaa afaan Oromoo afaan saba kiyyaa si walii galanii obboleewwan tiyyaa haadha ilmaan tokkoo hundinuu ilmaan ayyaa hanga dhumaatti illee si umanaa wayyaa. Addunyaa tanarraa wanti naa ta'u afaan Oromooti yommuu naasa'u jedheeti weellisee weellisaan Umar Ali akkas jedhee faarseem afaan keenya qaalii. Guyyaa har'aa ga'uuf wanta baay'ee taate alagaan si nyaachuuf karoora baafate qabsoo abbootiitiin diina harkaa baate qabsoo goototaatiin diina harkaa baate. Si laaffisuuf hedduu sirirriite si ajjeesuuf hedduu si dhidhiite. Osoo milkaa'iniif aduun itti dhiite sirnoonni nafxanyaa walumaa galanii osoo gaangeen jirtuu sangaasa kaalanii afaan Oromootaa awwaaluuf yaalanii afaan Oromootaa awwaaluuf yaalanii achumaan qabsoon cimaa ta'e afaan Oromootiin tattaaffatee ka'e afaan barnootaatiif afaan hojii ta'e afaan barnootaatiif afaan hojii ta'e galatoomaa. Baay'ee galatoomi ulfaadhu kutaa torbatti galtee amma gaafadhe. Egaa barumsa keettis jabaadhu. Yeroo isattaanitti immoo abdii guddaadhaan dhuftee asirratti akka dubbatu abdii guddaan qaba. Ijoollee akka keetii umurii akka keera jiraniif ergaan yoo jiraate namoota immoo galateeffattus yoo qabaatte maatii keetaa namoota ispoonsaras godhanii carraan siif kenna. Hayyee ergaan ani ijoolleedhaaf qabu yeroo mana barumsaa qaqqabeera. Amma xiyyeeffannoon keenya gara barumsaa ta'uu qaba. Amma immoo ganna waan ta'eefu torbanitti viidiyoo nan gadhiisa. Kanaaf TikTok irratti xiqqoo xiyyeeffannoo godheera. Garuu yeroo barnoonni kun jalqabe immoo TikTok irratti don ta'in sooshaal miidiyaa irratti don ta'in barnoota keenya irratti xiyyeeffannee barnoota immoo erga finnee booda yeroo boqonnaa keenya jechuudha. Fakkeenyaaf sanbata guddaaf sanbata xiqqaa yeroo san boqonnaa qabna waan ta'eef boqonnaa sanitti itti fayyadamne malee yeroon barumsaa yeroo barumsaadha. Yeroon maatii keenya gargaarus jira. Yeroon hundumtuu yeroo qaba. Kanaafuu yeroo keessan itti fayyadamaa jechuu barbaada. Baay'ee galatoomi. Duraan dursee yeroo kanaan kan na qaqqabsiisee waaqa kiyya galateeffachuu nan barbaada. Itti aansee abbaa kiyya haadha kiyya baay'ee akkan as qaqqabu amma kan na bukkee dhaabbatanii jiran abbaaf kiyyaaf haadha koo galateeffachuu nan barbaada. Atis as dhufee akkan si wajjin interview godhu waan naaf feerteef galatoomii. Kan qanqee shoo daawwachaa jirtan hundi keessanuu galatoomaadha. Uummanni Oromiyaa hundi keessan galatooma baay'een sin jaalladha jechuun barbaada. Baay'ee galatoomi horii bulii ulfaadhu guddadhu bakka guddaa gahi intala uummata kana sagalee isaa ol fuudhee aadaa isaa ol fuudhee addunyaadhaan beeksisu Waaqayyoo siyaa godhu gara fuulduraatti immoo bal'inaa irraa dubbanna. Ijoolleen akka kee wajjin haasa'uun muuxannoo isaa baay'een qabu miidiyaa irratti gara fuulduraattis sirriitti nan shaakaleen dhufa. Ammaaf sagantaa keenya asuma irratti goolabnee jirra. Sagantaa keenya warri bakka adda addaatti nu daawwachaa jirtan sagantaa keenya ispoonsara gootanii daldala keessan beeksifachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbilaa. Akkasumas toora yuutuubiitiin warri nu daawwachaa jirtan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayipii godhaa. Yuutuub chaanaaliin kee maal jedhama? Siinboonee Hangaasaa. Siinboonee Hangaasaa. Dhaqaati sabiskiraayipii godhaa fi guddisaa. Aadaa goda Oromiyaa hunda wallisti yeroon qabnutu yeroo xiqqoo waan ta'eefitu har'aaf kanuma irratti sin jalaa finne malee gara fuulduraatti bal'inaan irratti dubbannaa irratti hojjennaa dhuftee isin hin bohaarsiti. TikTokii sees dhaqaati fooloo godhaa. YouTubeii sees sabiskiraayipii godhaa. Maatiin sees galata guddaa qabu hedduu galatooma. Sagantaa guyyaa har'aa akka isin bira ga'uuf viidiyoo waraabuun kan nu cinaa dhaabbachaa jiru obboleessa keenya Yoomii baay'ee si galateeffanna. Anis obboleessi keessan Habtaamuu Lamuutii asirratti raawwanneerra nagaa Waaqayyoon nuuf jiraadhaa.